Giri koma. Asha akam jirtu kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii booju nagaa keessanii akkasi nagaa jiran abdii guddaan qaba. Anis nagaa gootti galanni rabbi tokkichaaf haa ta'u har'a viidiyoo ajaa'ibaa tokkoon walitti deebinee jirra jechuudha. Koomentii keessan yaada isin naalatan jalqabaa kaasee hammi xumuraatti isiniif dubbisee yaada isiniif laadhe jechuudha. Xumura qophii keessatti nu waliin. Viidiyoon keenya jalqabaa jechuudha. Mark show irraa fudhanne gaaffiinni nama gaggaafatu mark show yuutubara oromoo keessaa yuutubaroota jajjaboodha dhiyaadha jechuudha. Mark show umurii ishee meeqa jedhee gaafate. Gaaffii shamarratti mataa qubbii mataatti ta'u yeroo baay'ee maal rakkoo qaba kennaa rabbiiti. Rakkoo qaba jedheetiin yaadu garuu shamara umurii gaafachuu irra isiniin gosee mee warroonni shamaraa chaanaatii kana jala jirtan umurii keessa isa dhugaa. Immoo maal akka ta'e inni ilaallame hojii mana anulaati. Garuu umuriin kee meeqa? 18 achii deebisuu hin dandeessi sirteeni maaltu amma kana deemsisuu dhaqee umuriin ishee 18 yoo ta'e 18 achii deebisuu hin dandeessi. Mucaa xinnoo dha moo dha baay'ee intalli kun xinnoo dha bicuu dha baay'ee inni ilaallame. Garuu bililleen hoggaan kee 40 ijoollee meeqa qabdaa? Haadha mee gaafatamuu qaba ture. Ijoollee meeqa qabdaa? Kanuma beekamaniif kan hin beekamne meeqa qabda gaafatamuu ture. Hoggaan ishee 34 jechuudha akka isheen jettee kanatti. Garuu ammas muudii maal nurra darbaa jirta? Amma hoggaan kee 34? Akka kanaatti walirra hin darbinu jechuudha. Isinis umriin keessan meeqa akka ta'e koomentii irratti naaf barreessaa isiniin jechaa warri shamarranii umrii keessan ol sobuun barbaachisu kaas keessatti. Umrii keessa isa dhugaa naaf barreessaa isinan soban barbaachisu. Feesbuukii irratti girrisaadhaaf culullee kan jedhamanii deeggartoonni paartiilee siyaasaa jechuudha. Olii olii isaan irratti ka'anii jiru ta'ee wanta isaan beeku mee sammuulaallee nutti deebiname. Shokoroo jummaa jechuudha. Hiika saayitii? Aan hin beeku. Shamarran egaa gaafa waa fudhatanii jechuudha
mira sani ogganu ni sani te cima ja chuna kahani sir bu barbaru me video kan ratti mola lelti okay video murasa ergalalle mu gara community sin na la tanjal qaba ka se dubisu tinarba community jan qaba lolibon jabadu sanyi ko thank you bo ke burke akazeti namatti tolla o kubey fashe du gorora namatti tolla sanyi ko ke ani borsa simbita festali kan worro soddati makan ko amma matti yuno tulfata festali dani badde de ma sheni mu festa isa yadati borsa simbita yete makan ko borsa ri yungo garu waan gudda way biteni to tibada waan gudda na barbada community inne tan mo awi tare ku jara wo jabad nanjati bayen si jalada rikicha sabajara jabadu brokiya rikicha sabaa thank you amuchade ka oben tv bokollo da yojenne shimenimmo maljanna tayenimmo tayeno unde isani remmo sin maljanna kanasome marota gafatti ari baye gari da jechura shime malaka jerani tayen malaka jerani anima bojara ka kanko awanum to sin de sai akano rakani mo rakani ga don sin jara amchat bob bon jara amma reaction ni reto jetta la fabute mo asfalte ni si culture dinta junta rake so yo replay ga na to ko dagara ka ba chura wow sai sticker ja la lati jabadu ana miti kare ni jabadu de ne yadun bobbon se jadun jabadu jere ni jabada asfalti engineer shi malis abdisa baba khalid tup matisi era jabadu I think matisi era jabadu na je chu barbare thank you sinjara qanno ababi ya jara bokollo isa ha obeni baida watna tifakati chi galera si tofta andrenya gara gamada hay boju delegan ki baye namat tola okay hi zara thank you dela awi media jabadu sanyi but keep it up okay. Jabadu chumana jabadu sanyi ko thank you at keep it up asha queen garida I think akashin tijete garida akaw gana tati na tokara thank you Abraham Tech kota mati nufta a oromo tako aka mati tazi me na mota kasaka si jabe su kabdun dum tike sane cho yom lata jabadu hado si agargaru amen kun kan amen janne furanna karanna lagu amen uni baba hai boju jabadu ani boni dan thank you saron ke ati jabe famu kabda ko pinke na mabo arsasi thank you ai boju ani nafi da ittifufi thank you nafi bagana gano te gara youtube kiya jabadu bareda tiya jabadu bareda tiya thank you comment in bio fakatu comment isenini no fisi surred darbendu bizak jabadu betam arif sira no inatti tole ra jabadu ha ha wow mitti tole jabadu broko thank you bro baye natti tole qaliko thank you qalina gota namamu jabadu qaliko amas comment la mafa qalina golani thank you abiyi ahmed ali comment I will say it one gari dawo charger tab garu one tokosinjechun barbada isas akasre fatu abdin qaba chichoza tokotoko afanna tonya san kesa makta wante e sirre fadu gudi stefi kan bros juru tanache tokko fon gutun aja mu mal jedan kanaf sirre su yali godi jabadu tifufi afan ko kisa balle su dafi yero murasa nati furachu ni danda garu anis yali gora thank you community kana wanna latif galatomi jihada barra afan ke din jeddu garu enyuma ke indagatini okay shulluka kra video sanyin kodu di siti kanu mafatanu godu nufidi okay hido
himtee tokko hojjedheen ture viidiyoo irratti qosaa warri amaaraa hojjetanii fi qosaa sabni biraa hojjete keessa gaggashee sababiin hojjedhuu fi itti fufee hojjedhuu jedheen isin gaafadhe namootni baay'een hojjedhu naan jettan abdii kush waaw beestii weelkaam okey teenkiyu boonii baabaa boojuu teelegiraamii kee naa kenne piliis naan jedhe teelegiraamii kiyya siif kennuu hin danda'u maal koo diskiripshinii irra isinii nan ka'aa kan inistagiraamii koo kan feesbuukii koo diskiripshinii irra isinii hin ka'aa jechuudha deemtanii achirraa fudhatanii naa argachuu hin dandeessu. Egaas qophiin keenya irraa kana fakkaatuu qophii biraan ammoolitti deemnutti nagaan naaf turaa isiniin jecha namoonni maatii kanaaf aaraa taatanii viidiyoo kana ilaalaa jirta yoo jiraatanii ammayyuu maalidha sadaa sabiskiraayib godhaanii.